Guyyaa qiyaamaa namni sun irraa gaafatama waan ta'eef, atillee waliin irraa gaafatamta. Namni tokko yoo nama tokko follow godhe, akkuma sagantaa amma duraa irra kaafni turre yaada kana jechuudha. Namni tokko nama tokko follow godhe jechuun si hordofaa jira jechuudha. Si galee? Namni tokko immoo akka islaamummaatti illee المرء على دين خليله، المرء مع من أحب, namni tokko nama jaalatu waliin ka'a. Namni tokko immoo namni follow inni godhu, namni inni hordofu, nama jaalatu hordofu. Miti ree? Sirri akkasii miti? Namni tokko nama jaalatu hordofa miti? Nama jaalatu san waliin guyyaa qiyaamaa illee ka'a. Yoo ati weellisaa tokko follow goote, guyyaa qiyaamaa isuma waliin kaata. Shakkii takka hin qabu. Muslima ta'ee nama ka amantaa nama biraa arrabsu, nama nama xiqqeessu, nama saba, nama abbaa amantaa biraa xiqqeessu. Galee? Nama kana follow gootaanaan, guyyaa qiyaamaa namni sun irraa gaafatama waan ta'eef, atillee waliin irraa gaafatama. Situ share godhaafii jira waan ta'eef. Galee? Kanaafuu nama follow goonuu fi nama like goonuu fi namni share goonuu innummaa mataan isaatu jaalallee kenna jechuudha. Si galee? Mana keenya teennee amma dura kaafne ture yaada kana bal'inaani. Xiqqoo hawaasa keessatti wanni kun irra deddeebiidhaan mudataa jira waan ta'eef, saniif irra deddeebi'uu jira daawwattoonni keenyas. Namni tokko mana isaa ta'etti akka waan waliin jiraattutti, nama social media kanarra beektu akka waan waliin mana tokko keessa jiraattu akkatti, hangas takka nama miidiyaa irratti beektu tokko akka mana keessa waliin jiraattutti beekti. Galee? Akkas jechuun nama san hordofaa jirta. Nama san jaalattee irraa fudhataa jirta waan sana. Yeroo kenniteettaaf. Yeroo kenniteertaaf. Sa'aa tokko maaliif waan faayidaa hin qabneef kennitaati? Nama waan barumsa sii qabu hin himneef maaliif faayidaa yeroo tokko kennitaaf? Social media kana irratti contentiiwwan gaggaariin hedduu jira. Hagam takka follow gochuu jira sana? Namoonni du'aatonni gaggaariin hedduu jira. Hagam takka follow gochuu jira? Homaa follow gochuu hin jiru. Social media keessaa haa baanu. Jireenya lafarraati. Akkuma waliigalaatti kaasuu jirra. Nama fakkeenya godhan, moodeelli keenya eenyu yoo jenne.